Daleeti sii maani. Video ጀመሩ Immaatti خلاص imma deemtu imma Yaasin raayis waan Walaa mana kana gadi baatu. Yaasin raayis waan takka Walaa gadi baatu mishtaraa. Lees maali fayyaana Isa leeta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftaa fi kabajamtoota mukaan isu kam jirtanii qabdanii fi qabdanii keessanii qabdan abdiin qaba. Arraan umma Afnaan biratti nama xiqqishoo booda deemu deema jechuudha. Leennu gaaffii fi deebii takka wajjin marreette. Gaaffii deebiin kun gaafa osoo biraan kee kana gadi lakkifne lakkifamuu mala. Isii biraan dhaqu deemu guyyuma saniin achumaan hoggumaan dura ol seenirraa biraan kee irratti dalagaa. Waan inni mana san keessa ayyaan malee nama biraa kan inni fi kaameraan hadhoo isiisuun hin qabneef jecha jechuudha shamarran. Abdii dawwaleetiin abdiidhaan. Abdii daruurii kaameeraa dhaqeetii naaf dhooyisii lennoo Abdii fi Sa'iid isaan yeroo hedduu achitti argaman achitti diraamaa dalaganii saniif ummaa Abdii dawwaleetiin osoo mana irraa hin baane Abdii dirqama sa'a takkaa fi kana keessatti achiin jira dhaqeetii kaameeraa naa dhooyisii ja'anii jechuun inshaa Allah rabbi isaas itti hageessu lennu hogguu dhaqanii diraamaa dalaganii haasoo isinitti hin dheeressu. Laakiin inshaa Allah yoo inni naaf dhooyisuuf hin mijjooyneef guyyaa biraatiin irratti dalaga yoo inni immoo dhaqee kanaa dhooyisuuf mijaa'u taate arrumaan irratti dalagaa. Hello. Alo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam Abdi? Naguma akkam? Nagaami. Fayyaatu akkam? Fayya wallahi alhamdulillah baddan. Banne xiqqoo hojimatu biyyi na godhe kaleessa illee dhufa jedhee wannummaan tokko tokko xiqqoo hojimmaa wayii na qabatee jennaan asi insha Allah torbee kan keessan. Inshallah eessa jirta? Iddoo horii wayii jira. طيب warra ayyaan dhaquu dandeessaa mana marroo? Har'a dhaquu hin danda'u boroo kaa isaan hin dhaqan. Yaa Abdi dhaqi daruurii لو سمحت arrumaan tanaan fursaa qaba. Een. Ani biraan kita kan ayyaan irratti dalaguu fedha. Haa. Achi keessaa ayyaan ayyaan malee nama biraa ijoollee shamarree waan hin beekneef silaa dheeyxee kaameeraa naa dhooysite hin fedha biraan kita kan daruurii irratti dalaguu fedha qophii gaafii fi deebii footoo gad san gaafii fi deebii maruu deemnaa koonnaan jette. Haa. Achumaaniin fursaa arrumaan tanaan qabaanis achumaaniin hoggumaan dura ol seeni biraan kita gara dalaga jeeti silaa osoo hin dheeyne kaameeraa naa dhooysite hin fedha dheeyte. Boru booyyuu. Laa arraa wanta naan dhufaan jeen isiidhaan. Haa. Arraan dhufaan jeen. Akkam godha hojii qaba akkam godhu wayyaa. Boru boru bayarfatu boru wayyaa boru. Abdi لو سمحت دقيقة لو سمحت أنا ما جاي arrumaan tanaan fedha. Wallaahi. Wallaahi leennu isiinis viidiyoo marraa naan jette kaleedha kee isiin silaa naan jette kaleen dhaqqabu boruun dhufaan jeeni arra qophooyteen na eegu jirti amma silaa akkuma nama haajaa biraatii dhaqee dheeyxee naa dhoositee deemta. Tole tole amma ati qophooftee jirtaaree hin dhufuuf. Ayi waan immoo qophaa'eetiin jira bas baaltuma uffadhee manarraa ba'u waa dibadhee xiqqoo. Kala sa'a meeqatti kala daqiiqaa 30. Sa'a takkanumaan tura kaate hanqaan manaa bu'uu fi karaa kana deemutti hanqaati ati immoo kaameeraa dhooyisiitu mate. 30 akkanatti si biraan gahaa yoo namicha hin dhoosaa atin sa'aatii as kaloofte naayi. Yalla tamaamayyee. Amma amma kalaas amma amma si bira tole. Tamaamayyee Abdii galatoomi gaas darare. Yalla dhoosee biraa kuta tole. Tamaamayyee galatoomi. Yalla tole waamiti. Hayyee nagatti. Ee Haa. iddoo kaameraa itti dhoosu si hima deebisee na jala akkas waan iddoo itti dhoosisan. Tamaamayyee karattiin si gaafadha san. Tole tole. Yoo si mijaa'e. Okay okay okay. Yallaayyee. Yalla. Akkas egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya hanqinni kaameeraa naa dhokoysu daddafeetiin fuula kanarra meekiyaaji xiqqishoo ofirra baasee baaltootii uffadhee dafee achitti argama akkaan ittiin hin ture leennu inni kaameeraa naa dho'isetu manarraa deema. Saniif haasoo inni fuuldura kanas isiniif dheeratee dhiifama naa godhaan isin jaa waan zamaan irratti ayyaana biraan hin dalaganiif ayyaana biraan hin ayyaana biraan hin dalaginaan jirtan. Saniifuu hanqinuma biraan kana daawwadhaa. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkumaan isin jette ammaan tana qophaa'eetiin deemu jira jechuudha gara mana ayyaan. Akkuma isin quba qabdan abdiidha bilbilee kaameraan haadha hojjetiin jiran kan nasiif jechuudha qotti sa'a takka oolu sa'a takka fi jiran ta'a. Leenni yoo makiinaan hin deemne baasa warra xiqqoo karaan adda fagaata. Saniifuu abdiin amma kaameraan haadha hojjetee achirraa deemuu hin dhabu kaameraan haadha calma jee taa'ee maraa jechuudha. Saniifuu dafeetiin dhaquu yaala inshaa Allah. Akka isin jettuu fi kana kana walumaan laalla kaanfilee na jala iyyuu jira. Nammaan nana gabbaaseetiin jaalabdee fi sof deebisee deema. Hanqinuma biraan kee kana naa jiraan isiniin jaa. Warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan jiraattan isiniin jedha guyyaa har'a mana Ummuu Afnaan jira akkuma beekamu jechaadha mana warra Safuwaan. Saniifuyyuu ergamee dhufee iddoo kanatti hojii guddaa akka qabu naa bilbilanii dirqamuu qabdaa hojii kan keessa ati kana dhaabuu qabdaa naan jedhanii jennaan iddoo kanatti ergamee dhufe wanni an ergamee dhufeefis Ummu Kaanustu na ergate kaameraa naa dhossuu qabdaa ayyaan irratti piraankii hojii hojjedhaa naan jette saniifuu ayyaan gorfaa hirribaa isiitti daa'ima raffisaa jirti. An fursaa rabbiin naa hidhe tan jechaadha. Ergaa kiyya baachuudhaaf iddoo kana kaameraa isiif dhossuudhaaf deemna. Piraankii irra hojjechuuf deemtu sanillee yaadallee naan himne piraankii akkamii akka ta'e kaameraa qofa naa dhossiiti bayi kuti naan jettee jirti. An kaameraa dhosse nagatti hojiidhaaf ariifadhe jedheetumaan biraallee ta'e jechaadha. Jarri walis seenanii isiinis akka isii shakkuu hin dandeenyeef shakkuu hin dandeenyetti hin dandeenyeef wanni iddoo kana na ergatteef kana isiniin jedha hanga dhuma sagantaa ishee rabbi si haa gargaaru an ammoo kaameraa dhossee biraa kutaa isiniin jedha hanga dhuma sagantaa isheetti isii hordofaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. An gara kiyyaan kaameraa dhosseera piraankii badaa kawajarri wal tumtu kajarri wal ajjeestu oollee yoo ta'e awwaan beeku hin qabu kaameraa qofa naa dhossinaan jedhanii kaameraa qofa dhossee fi biraa kutachaadha. Kanaaf yaadolni yoo jarri illee akka tasaallee wal lolan yoo akka tasaallee waan biraallee waliin jedhan an keessa akka hin jirre beektanii hordoftoonni illee namni biroollee jechaadha. Wanti akka tasaallee waan wanni biraallee yoo uuman an akka keessa hin jirretti beekuu qabda isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kaameraa dhossee biraa kutachaadha. Kaameraa dhossee fi jira an kutuufi. Ummu Afnaan. Ayyaan. Kalaas deemuufi nagaa na ta'a. Laa amma xiqqoo iddoo hojiitti na bilbilaa jiran akka ajaa'ibaa kanatti. Laa dura waa hojjedha jedhee ture. Laa amma kalaas boru fa'aa iftaaf na dhufa hora namni jira. Laa amma taa'u dhugaa dhufa. Amma taa'u. Har'a hin danda'uuti boru yookaan iftaan inshaallah kalaas amma na bilbilaa jiran akka ajaa'ibaa kanatti. Yallaa tole. A few moments later. Assalamu alaikum. Waalaikum salam Mustafa. Akkam nagaa? Suuta suuta afnaan lammaan see gabbee. Akka suuta wayii moriyaana. Hai. Sen. Sen tasa wayii moo qopheessa? Maal koo qopheessite? Namaatu jira wayii moo qopheessa? Abdiin ee barnaa dawwalee reef tana hadda diraamaa dalaguun akka bunaan jedhe dira. Haa? Na dawwalee ree diraamaa dalaguun akka wajaawii jiraan jedhe bara. Diraamaa kalee sannaa dabarsituu dhufe kaamee. Edalee osoo dabarfatin deemta. Laa tokkoma keessaa naa jalaa fi malee hundaa miti lakkaa wayitti hafe. Dabarfattee? Nuusa dabarfadheera lakkaa xiqqoo takka. Ee wannaa hafee harka wantaa san. Na dabarsine. Ka durarraa sanis si hafe. Way yaa Rabbi. Lees abdiin dhufee kutee bara. Usmaan taa'e ijoolleef naa raffisu jira. Hoo dabarfadhu jira. Bulutuutiin itti ergi wannoon qabu kiyya waayifii hin qabu. Bulutuut fudhata malee waayifii hin qabu. Haa intala. Akkam? Nagaa? Fayyaa? Kaanisoo? Kaanisoo? Leeshin fidi? Wayi waa maruu hundi isaanii ni beektaa. Afnaan amma rifsee gabbee. Kan dhugaa gara bisi fidi. Rafteen? Erga ishee raftaa kana ta'e. Wannoo marra? Tamam. Kanaan godha qoy. Zabaadii sitti godhan feetaa? Maal? Kanaaf zabaadii waliin moo? Zabaadii fi kanan fedhu laa. Mi'aadha nama tola. Wallah. Wallahi zabaadii hasan na itti nyaatte bareeda. Nama Mustafa maal godhu jirta? Laa viidiyoo bara lakkaa raafee. Diraamaa illee ta'inne. Dabarfachuu jira isaan dabarfatee dhufe. خلاص هي تليفون اللي تشوف رده mana san nadi dhiifama hojii xiqqoo yaa jedhu. Al mana san. Soojii naa suufadhu xiqqoo. Dabarfadhu hanga sooti. Rakkoo jira. Kanuma bitin amalee argeewutti. Waa kana biratti deena. Saanaa garuu kala sarara. Fiti. Wayii simuun fadha. Maal? Maal fayyadamti? Kan garaa qabu dhageessee maa quba qabda see. Maa falta? Garaa akka qabdu beekaa. Mabruuf jennee jirraa turre. Daawwattoota dhogeessite malee waan qaba. Maal? Amma firaan baasuu fedha. Haa? Firaan baasuu fedha. Ilmoo moo? Maal taatanta? Maal qabatte garaa hin baafne birqinaan baasuu deema. Na rifachiiste wallaahi. Maal firaa baaste ilmoo moo? Ilmoo moo? Amma gisee gaaffii deebitee marre dafneetu muchumaan naa hojii deemtee haadha manaa hojii deemta. Wallaahi laazim si wajjin dhaqu. Nama takkatti nimne ree mana keessaa namni nama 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 na yemmanii yasin ni manjeen sodaadhe qofeetiin na baabaatiin isaanii. Leesh baaste ilmoo? Biyya kana keessatti immoo nama dhalummaa isaa ayyaana tiisuu qalaxumatti bari. Ay direema rakkoo qaba. Laa laa. Waan rabbi sii qanne meeqa kadhabee rakkachuu jiru meeqaan jira. Dhugumaa garuu amma Ifraahim baasa. Wallaahi laazim hin baastu. Fiidiyoo kee dafnee marree finneetiin hanga afnaanii taasifte kana deemna idilii bira dhiisnee afnaaniisi. Laa isa deemna. Deemna deemna mana akmaa deemnee kiniina binna. Azubillahi min shaytaan rajiim deem kiniina si gurgurani biyya tana keessatti. Aywa gurguran jaan mana akmaa hundumtuu. Shaytaan firaanaa armee azubillahi min shaytaan. Shaytaanaa miti isaati maal taate isaa ayyaa wayii narraa dhufuudhaa bar wayii. Eenyutu bishaan kun mee hin dhugaa? Fireen taanaa dhugi. Maal taate isaa? Maal rakkatte? Firaan baasaan jee bareetti maal? Leesh baasta haaree leesh baasta maal Rakkanne akkanumatti fumarraa hin baasu. Ilmoo hangama geesse maa baasta ree? Haati ree baatuma shanii bar baatuma jaaffaa seerti dana. Dubaaree dhalachuu geessee jirti abdalii naa kan naa guddisaa Leeshii wayii guddisuu dadhabeetiif fumarraa hin baasu fedha. Maa baasta ree ilmoo? Ilmoo lamaan galuun fedhu akkamatti. Lamaan galuun fedhu? Aywa. Leesh ilmoon ilmoo lamaan galuu fi takkaan galuu maali? Laalisi Takkii ilmiin gale takkii ilmoon gale Haanusuun na dararee jira. Haanusuu diraamaa dalaguu nutti hin dhiisu wala viidiyoo maruu nutti hin dhiisu hafna godhe. Diraamaa kana jettee ilma baasta? Eh? Maal taate? Yuutuubii jettee ilma baasta? Yuutuubii safaataadha hojiidha. Diina keenya. Dafee makee qophaa'ee Ilmoo garaa bartaan akka si jijjiireessa? Akkamittiin jijjiirame? Leesh akkana jetta? Laa haa ilmoo waan takka nama hin goone ifumarraa hin baasu fedhan fedhu. Leesh baaste ilmoo? Amma kee haayyaa viidiyoo marree Wallaahi laazim deemtu saree asintiin dabalee siimaan. Yaasimmaan naan jaame kee haa. Kufeetiin irraa baateen jaame. Leesh kufteen irraa baatettaan haraam rabbi sodaattu yoo yaasiin sodaattu. Rabbiin maa sodaaddaa bara. Yaasiin kufteen irraa baatettaan ati garuu ifi irraa baasta rabbiin si dhiisaati. Rabbiin na dhiisa. Laal waan akkanaa naan hin mari'atin mustaree. Amma khayre yaa. Allah waan akkanaa naan hin mari'atin gaafi deebisa nus wajjin maruu dhiisi. Viidiyoo marreetiin birnaa hojii deemte. Immaruu khalaas mustaree ani. Ilmoora yoo nifis yoo sitti manatti naana yamtu jeeti bar. Immaruu hin baastu ilmoo leesh baasta ilmoo abbaa qabdu. Wayayyaan nu kaasa kaasaati maal taate giseen bishaan giseen ifiin galu laala maal tana rakkoodha asii adaniin dhaqaa ilmaan lamaan galuu inta duuda sadi kanaaf ilmoo lama wajjumaan galuu kaanusuma qofaan hin galan. Naasi wajjin galan gaafa galtu bishaan. Aboo kee hayaayyaan sammaati viidiyoo. Wallaahi hin baastu mustariyaa firraa. Osoo hin diine viidiyoo marree deemnaa kee Kalaas ree hin baastu siin jee osoo hin diine olaaliitu hin baastu ilmoo firaa leesh baasta. Leesh garuu ati hiriyaan akkanumaa namni nama gargaara. Hiriyaan egaa ilmoo laa ani nama ilmoo baasu hin fadhu ani wallaahi laazim. قسما بالله akkamiin godhadhee akkamiin godhadhee ni dhalta naa kan naa guddisee galchaa babbaadha. Waan baasaa barsi achittis Wallahi maal yoo nama baasta. biratti iddaan himu sumatti himaa jeeti. Wallahi laazim yoo ilmoota na baaste qabrii teetirra hin dhaabbatu qabrii tiyya hin dhaabbatu. Wayyaa iyyaa. Wallahi laazim sariyaa kana summii wallahi laazim. Lees baastaa ilmoo. Hin fedhu Maal rakkatte? Dhaluun fedhu rakkoo. Ni dhaltaree lees garaa godhatte rabbi sii kannami. Naanni amma dhaluun fedhu siin jeeqa. Ni dhalte dirqama kan yoo rabbi dhalaa si godhe beektaa abbaliitti kan soora beektaa. Biyya galiin dhalaa yaa maaluma taate kee kaasan una. Gaafa biyya galtise yoo rabbiin yoo duute yoo rabbi sitti hin godhini. Yoon dees jeeqa maali aantiidha. Dubarraa sin gaafatu ilmoon nicmaadha aba. Amma kee nu. Inka wallahi. Gaafi deebi marraa kee iyya khalaas naa wajjin deemini qobaati yaa deemaanii. Imma gaafi deemsa. Biraatiin khalaas kana biraati wajjin dhaqaani. Wallahi laazim deeksiime bar. Wallahi laazim mustariyaa. Amma sitti himee yaasinuma dhaan dhageena waan takka. Yaasinuma nani min qofa. Yaasiin nani min. Nama biraa biraas deemee. Wallahi siin hima. Inni du'a. Kana sumni sittiin hima. Leesh himta. Waan badiitiin koo akkas jedhiisa. Amma ati viidiyoo. Ammarraa algaleeti si himaani. Viidiyoo jimmaruu. Immartu immartu. Yaasiin raayis waan. Walaa mana kana gadi hin baatu. Yaasiin raayis waan takka. Wallahi gadi hin baatu mustariyaa. Leesh maali fayyaana. Eessa leeta? Ati naati taaree firaan baasa. Yaasiin ajajee. Haa ajaa'iba qabdaa. Yaa Wallah hin baastu mustariyaa. Yaasin irraa waan ta'e kan dhagaye Yaasin qofa inni nimee firraa hin baasa. Hin baastu wallah. Leesh maali? Leesh baasta ilmoo? Maa wayii marra jeetiin dhufte malee ilmoo baasattiin dhufte. Amma sa'aati haa wayii sinima irra ilmoo sini baasna. Hin baastu leesh ilmoo baasta garaan kana geessa namaa baasta. Yaa ayyaan garaan ni hun jiru nu yaasi. Dilli kunoo. Garaan ni kun qoodha malee ilmoon garaa xiqqoodhaa ka'e nu yaasi. Eessatti qoodha ilmoon baatii shan fixxe? Hayyaa mishina dhageenmaati. Eh kanaaf itti riyaami. Samahti yaasin mana nami. Wallahi siinima kana summii jeetiin jira. Waan adda hin beeku. Wallahi siinima qasaan billa. Yaa rabbii kiyya akkamiin. Wallahi nis hin baastu nis ni nima. خلاص يلا إيه نياسي فيديو مريت مانجلا رايس باسو. Lees duraan naan tuyita. خلاص خلاص انتو كي خلاص يوم تسيت رينا وجي باس تجي. Akkami ilmoo si wajji baasa mustariyaa? انا ما وجي باس تجي تخيل. Eebiti. والله انا وجي باس تانسي انا كل ما تاجي باس تنسيني. Leesh. اما خلاص ياسي فيديو مرة. Ilmoo abbaa qabduun si wajji baasa deemee abbaa qabne yoon baasa ilmoo انا يوم خيس عبادي دلي تكامو خفينا روادي ياسين مقفلنا Waan takkii kuftee wallahi amma niin baasette firraa baastee achi deemtee kufree irraa baatee yaadde wallahi laazim isumaa خفينا baasette. الرا يو خفينا الرابات Hin ياسين. baatu rabbiin hin godhuu kalees يو كتسا خفي باتي ياسين. Akka tasaa lees niin baasette nama baasuu deemta. لا باسون دي. Wallahi mustariyaa siin himaani. ياسين تنميني. Mustariyaa makinaa fi safaatiin. رايم باس Hin baasu wallahi laazim lees baasna. ياسين تنميني. نشوف جرتين قاسيني خلاص هون نسير الفيديو مرة. كاميرا بربادي لا يسوي ده براندي سيما بتشرا مالي والله عندي كاميرا يصدق يفهم والله براندي Kana achi deemu mustariyaa dhiisi. براندي يصدق كاميرا يصدق سحبتي وين قرارك يا ربي خيك كبير يا مراهي سورج Waan mustariyaan raadisiin siin jee. ما عندي سريت ببرانكي دار والله ايش خير وخيراتي Kan biraan waan akkanaaf farrista. اتوقع افتكر نقول ازو غراون كم Dhiisi kan qabu gaafa sanii. انا رجانو غرا كوادي سيسكوني Silaara garaan qabaanne si namanu. ايوه انا غرا Nama guddoo sana eessa geessite? Anu garaan qabana amantii jeetiin sirra godhee si qofaan ammas nama duratti hin godhu jira. Laakiin godheetiin jira. Gadi hin dhiisne malee gadi hin dhiisu jira. Kotoo kotaanis suutee egaan isaan hunda raafata adda gaddisa jeeti. Dhiifama wallahi biraan kidha. Dhugaa miti. Laa mustariyaa waan akkanaa hin taphatin ilmoodha. Maaleesh. Taphanneerra. Taphattee. Wallaan taphanne. Haa ilmoon safaataadha ilmoon nicmaadha. Biraan kidha. Viidiyoo mara jeetiin dhufee akka fuuldura irratti agartan gisee manaa bahus abdii dawwaleetiin kaameraan aduu isin jedha. Abdiin dhufee kun. Abdii. Aboo namichi maqaan ofirraa dadhabee biraankii isaa Dhufee qoteessa. Abdiin dhufee taa'ee taa'ee afnaanuu muuddeetiin afnaan ol naqee raffise. Anaa afnaan raffisu jiru bakka ariifadhee an dhiiroo waasoo waan dalagin deemuu kanaatu isa wanna jee jeetiin. Anuu hedduun dhagaame ka'ee kutee jechuudha. Maatiitu kaameraan haadhoo isiitu. Deem jetteen. Deemin jee. Astaghfirullah. Viidiyoon ula sa'a takkaa fi deega 30 jira. Oo. Dilee kana hunda asuma jira dilee Mustafaaf ta'ee biraa. San dura jira ati asuu sa'a meeqa guutummaa jira. Abdiin eega kute sa'a takkaa fi cinaa jechuun asirraa kaameraa dho'iseetuma kaameraa naa dho'isi deemiin jeeni. Mustafaanis akkuma nasiibaa dhufe dhiirarra dalaguun feene suma qofa irratti dalaguu fedhe Mustafaan dhufnaanis firaa gabbee jee amma gabbee. Jazaa keessa rabbi sinii haa qabalu jaamoo jannata rabbi haa godhu jazaa keessanii. Jannata rabbi haa godhu. Garuu humaa rakkoon qabu garuu ilmoon hin taphatini. Piraankiin ilmoo kanaafu inshaallah rabbi keessa si haa jabeessu. Intala dhalaa rabbi siif haa godhu. Hin taphadduuni wallaahi intala dhalaa dhiira taasisu dhalaa taasisu tanuma rabbi fide haa taatu. Dhalaa hammisi si haa godhu. Aywa nagayaan ja'a. Tamaam. Piraankiidha malee waan akkana yaadaafillee hin qabu yoo namni yaadallee ittillee hin dhiisu. Ilmoo jechuun ni'imaa waan rabbiin sii kenne wannummaa rabbiin jaalatee sii kennuhu isii qofaa jechuudha taati waan kiyyaa itti amantuu qabeenya sii kennee sirraa fudhate laakiin isiin siif kennee waan kiyyaa itti onnetti itti amantee ajajuus dandeessu amaruus dandeessu isii qofa. Saniifuu dhiifama naa godhaa yoo nama mufattan biraan akkanaa kanatti yaadee hojjechuu baates dhiifama naa godhe. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya dhiifama gooneef jirra. Hanqa biraan kibiraatti walitti deebinu. Nu faana turaan. Salaamu alaikum. Warahmatullaahi wabarakaatu. Bye.